Naannoo torbee lamaan kanadha natti fakkaata. Bubbuleera guyyaan isaa garuu. Iddoo kana dhufee tanan kanaan dura lafa kanatti lukti tokkichi na hojjechuu didee kanaan dura dhugaa ba'eera. Tiradhee tanan jabaadhee iddoo kana dhufe. Amma yaa Waaqayyo lukti koo maal ta'ee naafata yaa Waaqayyo jedheen baay'ee keessi kiyya na gaddaa tanan dhufe. Achumaan obboleessi kiyya Darajjeen harkaan naa qaqqabateetuma naa kadhatee asii hoggaan bahee deemu baqa qaxxitaanuma fayyaa kiyyan gale. Ergasii asii natti hin deebine. Mee Gooftaaf galata laannu isa kanaaf. Haaleluyyaa. Eshi. Isarraan immoo deebi'eetoo ammas muddamni immoo kana caalu torbeedhuma lamaan kana keessa torbee lamayyuu miti naannoo torbee tokkooti. Amma iddoo kanatti Obboleessi kiyya tokko du'aa fi jireenya jidduu gale. Namoonni baay'een beeku. Baay'ee dhiphina guddaa keessa galee lafa hin taane dhaqee, lafa hin taanetti du'a itti faradanii, anis baqqa gaafan kana dhaga'u yaa Waaqayyon jedhe. Yaa Waaqayyo obboleessi koo kun yaa Waaqayyo itoo si qabuu, itoo siin jiraatu, itoo wangeela lallabuu, itoo siif dhaabbatuu yaa Waaqayyo akkamitti du'a? jedhee tanan waanan bakkee kanatti fayyina argeef kaadheen dhufe manaa bahee tanan waldaa kana keessatti baqqa Waaqayyo inni kaleessa naa dhaga'ee luka koo naafummaa irraa na oolche sun isa kanas hin dhaga'a jedhee tanan kaadhee dhufee tanan iddoo kanatti jilbeenfadhee nan iyye nan iyye dhugaa dafoo ta'e iyyee tanan u'uu jedheen iyye Waaqayyo akkasumatti ulfina isaa mul'isee obboleessa kiyya sanis du'a san keessaa oolche. Har'a kunoo obboleessi sun. Haleluuyaa! Mee galata guddaa Yesuusiif. Mee akka gara miilaa kumatutti galateeffadhaa. Du'a wanti caalu hin jiru. Yesuus oolchaadha. Mee galateeffadhaa. Keessumaa yaadattu guyyaa isaan galgala dhufanii asitti iyyinee kadhanne ture. Eenyu jira? Mee nama iyyee gooftaan sin haa eebbisu. Asitti kufanii boo'anii Waaqayyoodhaan kadhanne gidduu galee. Akka isaan dubbatan kana duwwaayyuu miti irraa baay'ee hambisan. Boolla qarqara kaa'anii du'ti irratti murtaa'ee Waaqayyo gidduu galchee har'a jireenyaan jiru. Inni dhaqe egaa mootiin ulfinaa. Naqli galata hin Ijoollee birriin du'a nama oolchu. Firri du'a nama oolchu. Isa du'a nama oolchu Yesuusiin galata ilillee laalaadhaa. Amma qe'ee jiru. Galanni kan Waaqayyoo haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Egaa Waaqayyo dhugaadha. Waan guddaa namaa godha. Waaqayyo nama gargaara. Waaqayyo karaa namaa bana. Waaqayyo du'a sanis irraa hambise. Har'a kunoo deebi'eetoo mana isaatti galee maatii isaa jidduu jira. Isa kanadha Waaqayyo kan naaf godhe baay'ee natti gammade. Waaqni in dhaga'a, Waaqni in raawwata, Waaqni in hojjeta. Isa kanaaf Waaqayyoonan baay'isee galateeffadha. Mee ammumallee itti dabalaatii. Mee galata guddaa Yesuus kanaaf naa laadhaa. Galata biraan deebi'aa jedhaani mee. Milkaa'aa jedhaani. Ameen.